Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya hundi keessanuu nagaan kee qilleensarraan kan onnirraa maddi isin haa goosinu jecha osoo amantii fi kutaa hin jenne ijoollee Oromoo hunduma keessanuu wallaahi baay'ee isin jaaladha, baay'ee takka dhugaa isin jaaladha Oromootiya. Isin hunduma keessanuu maruma keessanuu waniin Oromoo ta'e qofa niin jaaladha. Kanaafuu hordoftoota kabajamtoota keenya hadda ammoo baay'ee gammachuu takka qaba. Hiriyaatti akkuma beektan kuulanii tokko na bira dhufuuf hin deema. Akkasuma wayiin goggodhee maal jedhee qopheessee yeroon isiin dhuftu bakka hin jira hin turre ammuma taanee mutaan bilbilchee ani quba hin qabu. Asuma Finfinnee kana jirti, maaliif ree dhufuuf hin deemti, amma isii eeguuf hin deema. Mana sirreessee maal jedhee yoo viidiyoon natti tole isiniif waraaba, yoo natti toluu baate ammoo yeroo isiin dhufte, maaliif ree jechuun isinii waraabuu hin danda'a, yeroo waa goggodhu yeroo takka takka isinii waraaba yoo hin dhaqqabe jechuudha. Maaliif kophaa waan jiruuf kophaa kiyyaa mana keessa jira. Viidiyoon waraabuun baay'ee natti hin tolu waan ta'eef jechuun bakka naaf hin mijaa'u itti waan jiru osoo nama wajjin jiraatanii bareeda. Nama mijaa kophaa kiyya naaf hin mijaa'uuf malee waan biraatiif miti. Akkasuma asmaa yaada wayii isinii ibsa. Kuulanii piraankii ajaa'ibaa irra dalagaa nyaachisee obaaseetiin dhiifa malee narraa ta'a dhugattu nyaachisu akka gaafa tokko yeroo ani bakka dalagaa jiru wanni itti osoo hin nyaatin itti ka'ee tokko akkas osoo hin ta'in nyaachisee obaasee piraankii ajaa'ibaa irra dalagaa. Isiin tun hiriyaatiyyaa miti, isiin hiriyaatiyyaa naaf yaaddimu karaa keerii naa yaaddimu karaa akkamii naa yaaddi waa'ee Muktaar dalaguuf hin deema. Isin jechuun waan badaa irratti hin dalagu, kun ammuma isin himaa akkanatti illee hin aarre, waan badaa hin jedhuuni baqqachoo deemee algaa bulii anaaf Muktaar jechuun numa beeytanii takka takka walitti dhufnee wajjin dalayna malee nuti ilmu waan fedhallee osoo taate waan nama waan akkasiisaniiti miti ijoollee hatta namni kun dirqama wanni ofii eeggachuun jechuudha. Kanaafuu Muktaar natti ka'aa, Muktaar nayyamu, Muktaar asii bulaa deemiitiin algaa burii ka'ii uffata keemnaa min fudhadhu jedhaani. Bakka ni yaade dhugaa isii baay'ee yaade akka isin naan jettu wajjin bakka an jiraa miire deebii isin naa deebistu wajjumaan laallaa. Ani dura nyaachisee obaasee niin dhoysa, telefoona numa dhoysa, kaawwatii isin dhuftu xabi'ima waraaba kaan ammoo numa dhoysa jechuudha. Waan fedhillee maan taane bakka fedhe takka sagalillee humna dadhabe sagalee isillee ma waraabee wanni hin jenne irratti dalaguuf hin deema. Haga xumura na hordofa. Amma mana sirreessuudhaaf maal jechuudhaaf nyaata waan takka takka godhee qopheessee eeguudhaaf qophiitti jira. Haga xumura na hordofaa isiniin jira. Hordoftoota kiyyaa wayittii isin dhuftee jechuu deemtullee wayittii fuudhullee isinii wanni ja'a karaa takka mana kiyya dhuftee hin beektu. Kanaafuu isin jaaladha, isin kabajaa, naaf galatooma, akka iddoo guddaa na qabdan ni beeka, anis akkasuma isinii qaba hordoftoota kiyya. Haga xumura nafaa tura isiniin jedha. Kabajamtoota kiyya kuulanii dhufaa jirti, na bilbilanii barri jalaa banaa dhiiseetiin ol seene kina dhufaa jirti. Bada akkamis simadhame loqulla. Maashaallah tabaarakallah. Yeroo isaan isin hunda. Maal kaameraa mul'atu gabbaata? Kuulanii numa bareedu. Akkam jirta? Nagaa akka seen naa himu jirtaa numa bareeddee ani moo. Kottaa seena maali ka viidiyoo kana viidiyoo nu dhaqqabde akka hin jenne, garuu viidiyoo maal nu dhaqqabde akka hin jenne dhufanii jiranii. Nu bira tattee isii dura dubbisuun nu bade. Maal jechuun qaamaa isin argaa oola osina Uummata illee ta'u duruma dursa. Osina. Gaakaa kabajamtoota fi daawwattoonni keenya irra kun kuulaniif simanneetini mangadii irratti daandii irratti keenya keenyee keenya jennee mana roozii geessinee jirra. Ee mangadii keenya karaa keenya. Mangadii keenya karaa mangadii keenya nurra dhaabee jedhaa jira. Maal haa Waan jedhu? akka malee nurraa qaban. Waa'ee maangadii maalii maalii irraa? Eechatti eenyeree naaf iyyee Daandii irratti eenye daandii. Dhufaa jirra. Kuulani wayitii sarara bilbiltinni maal miimaas siin jedhe. Hagam takka si dhaabee hagam takka. Eh? Dhufutti hin jira siin jedhe. Jeetuma dhufee akkuma jeetu. Dafee sitti dhufe moo si tursiise? Laa dafee dhufe wallaahi. Maa nuti dhiisifte moo gurratti? Maa gurratti nu dhiisifte? Asiira maal taate? Ta'aa jiraati daf. Dafaa kan dubbadha yoo bichaan dubbadhe bichaa akka ana akka namni bichaan garaaf dubbadhee nu fakkeessu nagaa. Awoo keessummaa si qabee dhufne deebi keessummaa keessummaa irratti keessummaa dura qophaa'ee amma sa'aatiin kun sa'aatiin isaan ga'u ka'ee ani kursiyyuu nyaanne bar. Qoy dafee okke. Asillee qursi nyaanne. Ciree. Isin ciree nyaanna qursi nyaanne. Dafi kaameet. Maali keessumaa yaamanii keessuma irratti nyaata godhamu maal isaati? Diyaaspooraan ta'uu deema. Gisee nama diyaaspooraa deema. Akkamiin naqee galtamee? Jiranii amma waan dhufaa jiran hin dubbatini. Ameerikaa deema addaati? Ameerikaan deemu deema. Rabbi si haa godhabu. Akkamiin naqee galtamee? Anaaf yeroo san hin keessa eenyu deemtan eenyu fuutu. Anaaf yeroo san keessa namni tokko. Anamma Ameerikaa illee ni miti. Asumatti Ameerikaa naa godhe ana. Xayyaarri warri faranjootaa sunillee ni. Naan ta'u. Xayyaarri sunis naan taatu. Asumatti waan akka xiyyaara san isaan sanii asuma naa kaayaa. Yookaan immoo gaafa hojjettanii jettan asumatti foon irraa jedhaani isinimmaa na. Ati kophama kan deemta moo? Ani inshaallah yoo rabbi jeegaa nama tokko tokko jedhan maal fuudha? Singilii taatee deemuu dabilii taatee deemuu si wayya garuu. Dabilii inshaallah. Maal? Amma deebisa. Amma bakka amma nyaata kana nyaanni asoo hin bas mi'a nyaata nyaata amma waan takka asoo hin dandeenye nyaata nyaanni asoo hin. Mee dafi gaafata. Roozaa teenya. Muktaar eessa jirta? Muktaar illee asuma jira garuu Adaamaa jiraatin Adaamaa kana jiran fakkaata. Asuma jira? Asuma jira. Garuu ani hin beeku mee Roozaa gaafa dhugaa si beeka. Roozaa mee qaadii wanti adde? Irra nyaatte moo? Hin cite? Tamii sadii keeti. Amma waa dalagaa jirti erisi. Fi kabajamtoota keenya kun akka ciciisu jiranii. Leciiste kun. Dadhabe billahi amma silaama maaliin fadha beekta? Bishaan qabbanaa'aa dhugeef maal? Wannu sii kan Irraa bishaan. jijjiiree hirriiba Shaaworii galtee maal maal jettee akkasi rabta akkasi hordoftoota kabajamtoota keenya kun nyaanne dhuyni bakka dadhabne dhuguma nyaatanii daddadhabanii waan wal bira qabnu akkasi akkasi bakka nagaa ta'a. turfii alee Gaafa kabajamtoota daawwattoonni keenya dura ana namni durseetni nyaata nuuf fidi jedheeni amma kun quufnee dura wayita walaa wal Ati jettee dhabni miti abbaa warra manaa jechaadha. Nyaata ofii isaaniitti isaan Qophaa'anii keessummaa qaban. dhufe keessummaan waan dhufaniif nyaata nu qopheessanii as nu kaayani. Egaa isin nuu kennan jecha rabbi isaanii haa kennu. Ati maaltu si dhibee waan? Deemo baajin karrayyuu jala bishaan. Maa wal lolteedha ijoolleen. Maali jechaa jiru? Baajin karrayyuu jala bishaan dhuudii jedhe Oromoon makmaatee. Akkasi mammaa. Akkas ta'ee raawwatee fidee akkuma ofii waa ofii afaan baafatee gaafatee tokko fakkeessee akkana jedhaa. Akkas. Amma waliin lolina bakka dhiisa. Maal waliin waan jedhu nageessu. Dura nyaata nuu fidii beeloo inni jedhu san afaan akkana walitti hodhanii afaan walirra kaa'ee jira. Taa akkana jedhamu. Nyaata namuma akkanan jedhin kaa. Kuulan immoo jedhu bakka dhiisaati. Ana qopheessa jechaa jira bara nyaata na qopheessa jechaa jira. Na qopheesse jira. Akkuma waan qopheessetti. Ayya. Gara kabajamtoota daawwattoota keenya Roozallee gagaa nyaata nyaachisuu keetiif maal jennaan ree? Ara waan takka yoo naan hin jedhin namaa. Galatoomii. Yeroo san hin nyaanne iyyuu. Ulfaadhu guddaa galatoomii. Guddaa galatoomii guddaa. Kuulan illee sababeeffattee Roozan haala kana waan adda addaa ispeeshaalii waan jettu waan jedhamu tokko jira beekamu gara keetti. Ispeeshaal waan jedhamu tokko jira. Ispeeshaal jechuun nyaata amma nyaata mana nyaataa tokko seente mana nyaata manaa jedhanii nyaata manaa nyaata warra manaa yookaan immoo ispeeshaal food waan jettu faranjii akka warra afaan warra faranjii sanitti. Nyaata ispeeshaalii nyaata. Waan kana ta'eef har'aaf mala kuulan maaf harkatti akkas gootee fi waan kana hin beekne. Ay dirqama kaa silaa dubartii fi dhiirti takka dubartiin biyya dhufte laal kabaja qop qop maal feeti maaltu dhufe. Qoy yoo dhugaa dubbanne dubartii lama kabajaa dhiiraa dura qaba. Dhiira. Kabajaan Dhiira lama garuu dubartii. akkas ta'e kaan fe keessummaa fagoorraa kiiloomeetira meeqaan dhufe. Nuti eessaa dhufe? Amma kuulan nurraa dhaabe. Keessummaan dubartii dhiira jedhu. Keessummaan keessummaa keessummaan kabajaadha. Kabajaa keessummaan dhufeef abbaan waan barbaade keessummaa isaa geggeeffachuu hin danda'a. Wal tara. Garuu roozaan ta'inaan faa guutee qollee nafne. Shakakkee Faa qofaa. irra nama qubne nuti xiilloo Shakakkee qofaa. Shakakkee shakakkee. Shakakkee bara maqaa yoon beektu. Shakkeen maas. Bochoo laaffisa san bura shakakkee shakakkee ittiin. Shakayaa. Sanii as. Dhadhaa keetti yoo. Akkasi salaam alaikum jaani amma nagaatti viidiyoo haa xumurru dadhabne. Gaaka. Akkasii hordoftootaa fi kabajamtoota keenya viidiyoon keenya kaarraaf qabannee dhufne kana fakkaata hanga viidiyoo biraatti walitti Like, share, subscribe gochuun maatii. Nagaan nu tura. Bira humnee barnate. Ara yoon bira kuttanii. Nuti bira hin kunne.